namni fudhanne siduu kushimeseka. Ani duraan Ayyaatu na nyaate koo ayyaatu durbummaa na lama deebite qaxarate. moo duraan nyaatte moo kam? Eh? Durbummaa isa duraan nyaatte onarra. Inyaanne tiradha nyaachuu bane na qabbaate ayyaatu. Qabamte. Qabamte Akkasii siifu isa gaafa qabamte. walaas nu muusiniin lakkaa'amtu. Isitti nyaadhu. To'annaa mootummaa TikTokii jala ooluu qabdi. Erga durbummaa kee nyaatte. Inyaanne As deebitee inyaanne qoy bakka ayaatiin waama edana laaltu yoo dhibe dhuguma siifatti nyaate. Hayaatiin doktorii keetii. Ayaat dhuftee jirti kun ayaat dhuftee Baddeeyyu. jirti. Ayaat mee ayaat yoo jiraatte mee edana laali durbummaa yoo dhibe balaan natti buuteettisa. Ayaat gaafa wayii na gaafannaan durbummaa kee maaltu fuudheenaan hin beeku jedheen kun ammoo hin jiru. Ayaat quba muri malee akkamitti narra keessa. Mucaa dheengadda osoon taphadhu. Osoon taphadhu mucaan narraa fagaate achiin durbummaa gatee dhufe hangaruu ittiin buune. Laala gadi akkatu seenaatuun beektaa. Lakki siifu waan kun dhugaa ta'uun oolu durbummaa qabda fakkaata ittiin ilaalteti miti. Jaarrabdee akkas jettee naa deebis durbummaa keessa yeroo jiraate. Osoon fudhadhe akkasin jedhu durbummaan qabdu silas fudheera hodheen na dabbara beektaa maaduu kana rarraansis. Maaliif gaabdii ta'e beektaa? Injettu hoggaasan gammachuu gisee duraa waan ta'eef daddaftee gammaddeetu. Mucaan illee durbummaa qaba jette. Durbummaa fudhanne maaliif ofii isiitii ofii jette osoo hin jedhe sirriitti. Hin fudhanne. Giddiidha. Silaan dibara kanaa giddiidha namarra kaa'ama. Osoon durbummaa fudhadhe maaltu gaarii na taasisa? Seenaa waan siin jedhu seenaa siifayaatii bara siifayaatii konkaa kennitee ofii waan yeroo qabu keessaa fudhattee eegatanii isinii jettee laatanii dabartee gobbuuna. Ani fudhanne ani gaafa dhabdaniyyuu gaafa dhabdan na gaafadha bitee isinii fide dhaqee si deebisa jedha kiyyaan kottu fudhu kiyyaan nadii badee kan jenne siin deebisa. Awwaan biraan qabadha awwaan biraan qabadha. Awwaan biraan qabadha yoo hayaatii fi seenaallee na gaafatan siifanii malee. Dura laalamu mee ayaate dana laaltu yoo dhibe isii fudhachuu dadhabe malee durbummaan jira kadirachi kana godhaachi godhaan jenne. Hayaatis sinaafa daakuushi sitti nimtu ama durbummaaf yaadde hayaat dhuftee kolfaa jirti. Lakkoofsa beekatti bilbila. Kadir maal jedhame kadiriin jalas goraa laala durbummaan hin jiru hin jedhina. Ani kasiin jedhu siifan koko seenaa. Nama caccabsanii nyaatanii geeffatanii keessaa fudhatanii moo akkatuun kun maal jechuudha? Maal barran immoo akkasuma irraa bara kana keessa beektee akkasumatti jiran agarree moo baay'eedha. Yaa weelli qaadina maa sobdaat yoon gaafa si fuudhu xayyab. Amma yoon durbummaa fudheera jedhee gaafa si fuudhu immoo durbummaa qabaattee isaa fuutare. Lama Maal godhatte. dura nikaa malee seente feeyyu. Nikaa malee maaliif seente feeyyu? Ani fudhanne hangara fuulduraatti qophaa'aa jira malee ammallee. Waa malee bo'aa jira moo silaa hin bo'aa kinoo? Waa malee hin bo'u lakki waan kun dhugaa ta'uun oolu. La mustashfaa geessine ilaalla yoo ayaat dadhabdellee malee. Ayaat lolaa jirti kun ilaala gaadee durbummaa keenyaa Ayaat hin sobaa mee dana ilaale durbummaa qabaachuu dhabuusa hin soba. Ani fudhanne waa tokko hin argine. Qoy dhaggeeffadhu sitti. An hadda mana isaa dhufe algaa isaarra jira. Achiin hayaat dhuftee Stoppi. Siifan stoppi. Asitti naa dhaabi. Duraayyuu amma galuudhaaf anan jedha kunoo algaa isaatti irra ture jette maal gochuu turte san. galuuf hin jenne dhaggeeffadhu reef dhufee jechuudha. Hojii xumurteetti miti. Dhaggeeffadhu kasii xumuraanillee. Ani amma ree dhufaa ka dhufu
Inni immoo hojii jira ammallee hin dhufne akka ixaa isaa wajjin laayifii seenee jaartii qaba. Amma gara itti deebi'uudhaaf isaa wajjin hin bulu. Hin galu laftal kanaa eessa dhaqare akka inni hin galle barri cufadhee dheetan murteeffadhee jira malee. Ayaat kun ayaat lammaffaa argate kun ola. Ati ka tokkoffaa argate jechuudha. Ka sadaffaa ammoo kun seenaan argatu deemte jechuudha. Baay'eetu jira. An fudhadhee jette qaata. Kunoo dhageessanii yaa hojii kee adnaan haaduma durbaati tokko yoo fudhate dhufanii tokkorra kaa'u. Lakki sanii miti la tagaabduu itti gaabduu nu wajjin jiru sanii. Haqni yoo jiraate itti gaafa bola sanii. Haqni yoo jiraate lamman badin adnaan hin dhagahin. Isin lamman Situ dura fiikeeti jedhe kaa. Situ dura fiikeeti an halka isaatirra jira amma galuudhaaf ananii jedhe miti. Sifantu na jala haate jaarsa kiyya. Anan margaa isaarra jira miti. Kun hayaat immoo qaata fudhadhee ani fudhadhee qaata isa adnaan siin jettee jira. Sifan ati na jalaa hatte jaarsa koo siin jette. Siifuyyee hayaati. Kalaasii deebise tokkoon sii ta'a. Indahum lamaan keessanuu biloofisiin godha kalaas adaanan kiyya bichaa kan taane irratti wal lolina. Anam konkaa yoo na dhiisanii durba manarra gurgurattanii konkaa na dhiisan eegasanii shamarran ta'utu nu fuudha. Si dhiisee yoo jettu kana si garra qabeenya keenyaa deemsi ka waliin Ayaatiin akka gadi hin dhiifne maaliif siitu tokkoffaa fudhate nu lammaffaatti dhufne malee tokkoffaa andanyaan argine. Rayyuu si jammar ka siree kiyya duraan hin beekne akkamiin siree kiyya gubbaa xap jettee buutu. Anan malee qodaa ta'uu yoo min argine gannaadha. Gannaadha. Isa gannaa gubamte yoo dhabde. Waan siin jedhuti. Siree kiyya akkamiin siree kiyya naannoo siree kiyyaa beektee qosettee irra teettaadha namni sun beekna namni siree kan baate lafa ta'a gubbaa teettee. Gadaa yoo dhufte sira lokeeshinii naan argine. Lokeeshinii naan argine korooshinii. Lokeeshinii maaliif gaafattee? Korooshinii na argite jennaan achiin dhufee. Manni isaa achi iddoo sana achumaan bareechi wal galee inni bakka hojii jiru. Sa'aatii meeqatti deemte iddoo mana isaa? Sa'aatii meeqatti deemte? Iddoo mana isaa reef hin dhufa anillee hojii dhaabee irra dhufa. Saniif inni immoo bakka hojii jira ammallee ganaan gallee akkuma caarraa laayivii hojii seennee. Isi badee kinoo affaree mutaan. Haadha kuukaa sila taa'uusaa jibbaa jirra. Erga silama saanuu sadii ol irratti fuudhe maaltu godha. Achuma laayifii seena laayivii bichaa osoo hin ta'ini. Irrifatee bade moo? Waayifii kiyya didee walla. Hin sodaatee bara. Hayee dubba. Maa sodaatee dhufe? Jaartiin lama guunnaan sodaatte. Nama shaniitu wal jala jira. Shan. Dhufe kunoo dhufe miira ishee waayifii kiyya nama dabalee waayifii hin Adnaan ni baa kalaas erga Eessaa dhufta gurbaa? Hin kaafatan namni irra dabalee waayifii kiyya rabe waayifiin kiyya rabe. Hayee. Andurbummaan baqadhaa jira. Nan sodaadha. Qabeenya fudhattee fiigee. Qabeenya fudhattee akka itti Andurbummaa waan jedhan nan sodaadha saniif nan ba'a. Seerri yoo jiraate naa qaba. Ani wanni hin beeku. Siifanii seerri yoo jiraate naa qaba. Dursumaayyuu waa'ee durbummaa naa ta'u si yarra immoo maaliif sodaattaree? Waa fudhattee fi bara amma kaa. Poolisiin na qaba itti. Maqaa isii raamanni ada'u jedhan ijoollee. Nyaattee kuuftee muddattee maqama san jibbitee miire. Anqaltii malee dhiirri qabaayi. Akkasiin jennu. Dhugaa adinaan dhuguma dhiirri qabaa anqaltii malee. Ani kan dhugaa. Anqaltii maal qaba dhiirri hin qaba ooluu qaba odii. Eessaa qaba? Gamin dhugaa anqaltii. Eessaa qaba mulli luka jedduu qaba kaa. Ati qabdaare. Beeka liifi kaatuufii kiyyaa nyaattama.
Maal jettu? Ati kan dhiyootaan na bochistee akkasitti narraa nyaatte sun maalidha? Meeshaa wayii si fakkaata. Mee dhugaa warri as jala jirtan dhiirri durbummaa qabaa mee nutti maal? Anuun qabaa sin jedhu kun si jammar. Amma sinarraa fudhatan jenne amma immoo qabeetta. Adaanan kiyya malee fudhatu siifan callisii. Okay. Siin jetti intalli. Eewu maqaan ishee Eenyu jedha? Hayaati. Hayaat namatti nagattee tatte. Kanas hayaatiin fidadhu annan ba'a. Jaartii lammaffaa walitti fidadhu. Laa ani lammaffaadhaan hin barbaadu kiyya bichaa ta'uu Jechuun egaa amma fakkeenyaaf gaardii yeroo abbaan dhufu qoonya kabbara dafee jala ka'a miti. Qoy achiin nyaachuu addaa baratiin gaarii amma akkanatti nakkaan akkas godhe addaa firee gooti gaardii jettee. Durbummaa miti. Durbummaa miti dhiirummaa qaba. Dhiyeessiifanii. Lakki hin bahin malee mucaa waliin irraa hawaati immoo narraa qabamte moo hin bahin jette kottu ati immoo jaarsa naa ta'e mee yeroo adinaa narraa fudhatanii. Akkasii mee as kalaa miira si caba. Abbaate jiraachuun barbaaddu. Ishaani baa'uu hayaati naa seen turgaa'u. La os gaardiitu ba'a malee situ ba'a. Ayat bar achuma deettee bar kompiitaraan dalagaa kana fakkaata. Hayaat akkam akkamiin seentaa seenuu feeta? Yoo seenuu feetee akkam jedhu Na ati taa'ee haasofsiisime sin jalatti koomantii barreessa. Si jalatti koomantii haa barreessanii maa hin bayini. Adinaan durbummaa itti naan jedhaa jira akkamiin taare. Wayi durbummaa waa harkatti namaa kennu. Durbummaa waa harkatti namaa kennani. Maal gochaa jira maa achuma nate? Eessirraa na qabe siin jechaa jira haamtu. Warra mana kiraa jecha. Eessa dhufaatiin kun maali? Yaadaan murreessuun jirta. Maal hojjetaa ooltee dhufte? Wallahi namoonni irra dabalee siin jireedhaan. Argaa keedin. Eenyuudhuman si'a? Hayaatuman si'a? Ishuma irraa bahechaan hin jirtu fireemii. Hayaat tokko irratti na beekti. Mee amma warra kanatti afaan jettan gura muduraan meeqamma jedhu bomasee gabaana irratti cuftan mochuun. Hayaat maal gochiifni sin jiraan dabaluu dhatte qo'emee hayaat man gaafate. Maal gabaa sirratti cufna? Nikaa sirraa qabaan hunda'umaan sirratti hin cufa. Ijoollee warra jalatti na laalaa jirtan abbaa manaa kooti namni takka akka nubbisne. Siifan otoo jallees taare. Angaardiidha. Hayaatis dhumeera. Gaardiidhaan Inkompliitii taatanii isin gara ittiin dabarree. Warri as jala jirtan hundi keessaniyyuu adinaanii hayaatii fi maqaan sii maal jedhama? Siin kun. Jaarsa Hayaatii seenaa jaarsi ijaraa adinaan gaardi injaraa siifan adda booda badiyaasi jaarsa kiyya gurbaan. Ayaa weeli kunoo isa kanaaf hangaardii taa'aa jira bara. Hayaatii fi intalli amma dhufte suuyyi yaadi haa. Ani kasiin Lakkoofsa isinii qaba waama dhugaa hayaatii fi. Ani kasiin jedhu namni sirnaan argatee ifanidha booddi gaardii jettee akkasii dallanyeffatu eeggisiin lakkoofsaa isin deemtuun garta. Sibichaalee tooftaa isin deemtee ni dallanyeffatu eeggula. Booddi gaardii jettee jechumaan dallanyeffatu eeggaa. Mee as jala warri na wajjin gaardi anuma fakkeenyaaf gaardii yoo jarri gaardii lama fedhan abbaa manaa kodhee dhufa malee. Addinaan lubbuu kootii jette takkittiin immoo hin ta'u. Lubbuu kiyya jette. Bade. Ala na amanaan jira gaa akkan durbummaa fudde. Ofumaa ragaa ofirratti baate.
Isi amma isa gaafanna bakka ati durbummaas fudhu ishiin isaa fudhattu adaanan kaleenyu akka ta'u barbaade iseetu murteessa. Ani abbaa durbummaadhaa fudhateeti bakka sirraa fudhatte kaa. Afranu mana finna angola de sinna kumane mal godhatti maakalla. Yaa weelika. Tokkoon kee fudhu as keessaa bahe. Wala afurii, wala shanii, wala shinjanii jaankaa lafa kaa'e tokkoon kee. Ankoo qofaadha. Kottu lakkoofsa qabi cubbuun godhini dhugaa aadaan. Akkuma qoosattu miidhagaa si qaba barreessaa. Qalbii malee qabi dhugaa. Warri achi haa barreessan lamaan warri barreessaa jira sun. Ani abbaa lakkoofsa argateetta. Isin jala warri komantii achi jalatti barreessa. La kooshaan asirratti qabi isin sadanuu waamamee akka carramanii cannamu carraa qabu laala. Siifan siinaan jette hayyaat xayyeef Useen jira. Ansinuma gaardiidha waan abbaan natti meenin hojjedha. Yaada lubbuu koo ufee. Mee jahaa Anamo. Sifanni lakkoofsin himee. No, kudhanii gadi. Kudhanii gadi ta'u. Kudhanii gadi. Lakkoofsi himee heesi. Inusin. Okay, inus. Kudhanii gadi waamamee sadanuu ayaat akka siifana seenaa himamee kudhanii gadi. Shan. Koi wala tokko fa'aa ishii siifan. Shan. Wanta isheen wanta. Ayee atoo. Sadii. Sadii hin arganne waan itti barreessi ayaat. Abbaa irraa barreessite yaa hidan. Akkittiin jaa barreessite. Hin arganne barreessite ayaati. Hayaatti noo barreessite amma sirra deebi'ee siifan irraa jammara carraa lama kennama. Maali dhiirri moo hin ta'u waan dhiira kana fudhatin hin fudhatin. Tokko laa hin arganne sillachuuf hin arganne. Kooyamma irra deebi siifan dee. Siifan irraa kayamma. Yalla siifan. Siifa waan. Tuu. Itneen. Hin arganne atoo onna seenaa. Dhugaa jirtu immoo dhugumaan lubbuudhaan jaallataa jirtu. Abbatti. Yalla ha? Saddeet. Ayooti waami ayaati. Karaa dhumatee amma maalan namni abbaa barbaadee urran booda. Afur wala sin arganne siifan irra deebi. Laa siifanii miti. Siifanuma suma eeyyasiifuu irra deebi. Sadii. Maalin jedha maal tafe? Maal waan kaawwee? Kafee dawaa. Yalla. Kudhanii fi sagalii fi torbaa. Akkasitti hin ta'u tokkicha waami. Waami akkasitti miti waami akka ta'u sababa. Kanaaf hin barbaada haramaa si dhibeessis. Ishi waamadu tafe. Kalaas torba jedheera. Hin arganne ati onnoo godhadhu. Yalla. Waamadu ka burte. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yalla siifu. Burte siim. Sii burte. Nagamu sagalee. Burte sii siin jedha. Waamtee. Siifa waamtee. Kalaas. Ishi. Okay. Meeqa waamte ishii siifan? Siifan meeqa waamte? Torba waamte. Meeqa waamte siifuun? Asiruma gaarri dheedhee sinitti maara. Torba waameen Torba waamte. Ishi torba waamte. Argaa keessa siruma tokkoffaa maana gootan dhuma irratti argadde sila. Yalla. Sagali. Burte erga. Argitee jaartiin kee dhugumaa burteedha. Carraa akkasiin nyaatamu jechuudha. Ala amma achi naqabii as naqabii walla fuudhii gadi naqaa hin qabu. Burtee dhumatti achi qajeeludha. Natti qajeelta garuu durbummaa kiyya irra naafuudhi. Abbaa itti kennite irra naafidi. Achas naa deebisi. Qoosana kanaan jiru. Burtee ati immoo gaafa durbummaa ilaaltee dhabde gaafadhu. Beenu gaali dura. Situ jedha gaazii suman gaafadha. Indee
Ati mau sobrang gay madaf. O sobrang gay madaf gaafa geessee dhabde gaafa. Kawarra komentii ilaaltu anatu badde. Kawarra komentii mitire carraa jira lama kenne. Waa mee du'aa jirra. Ati burte ati komentii ilaaleen achi keessa barbaaddadha. Isin wal ilaala an komentii ilaala. Mee jaarsa gannaa. Ogo burte kasiin jedhu burte durbummaa nyaatee si jammar as deebitee mootu eegatanii wal jegees wallaala jetti. Ana si taateer kolii xaddee gadi butee tumaami. Burte bara kana durbummaa hin barbaadamu. Bara kana durbummaa hin barbaadamu. Isin wal jaallannaan rakkoo hin qabu jaalaluma keessanitti fufa. La barra kana hin barbaadamu maali yooduma jennu hin beeku bara ni jecha dhagayeessi wajjin haasaa'ira. Qabeenya ati qabdu jechuudha laal osoo ani si taate hayaatiin callis taafa deemate kaayisoo si taate laa orka eetiin laa mulli dhateetiin siifanii gabbutee xiqqoolaan dirgin. Qabeenya nama saamu seeraan dhala nama eenyu argitanii isaatu anutti jiraaf jiree. Anaa kee kan biyya. Jala jira. Atumti naaf jiraat. Waan siin jedhuutiin siifan qabeenya miliyoona ittiin argamne nyaatte amma qabeessatti irratti dhaabatti eeguma. Adinaan us taa'ime isin wal jaallannaan durbummaa biraa maal fuutu? Amma seefan akka irraa bahuudhaaf deemti ija keessan ilaali. Ati ija keessan ilaali seefan amma irraa bahu. Firii siifan jaarsa keenya jedhu. Kalaasaa yaad jaarsa keenya ta'uu dhabe kan burtukaan ta'eera kan burteeti. Anamma booda dinaan hin ilaalu. Akkas godha gara komentii ilaalama. Carraa bitaa miti akkas jedhe waraabessaa fi harreetu wallaasoo wal qabanii harreen irraa aante dura narraa ka'ee jedheen. Achuma wal irraa kaa'e achumaan irraan amma immoo inni irraa nan irraa ka'ettee mana keenyatti wal irraa ka'uun hin jiru jedheen carraan na fuudhe waan ta'eef jaarsa keessanii nafe kana fuudha. Siyaasii dhiiseera aslan an harka kenneera. Kalaas oo fedhii keetiin gaarri na godhatte na godhadhu yoo fedhii keetiin gaarri na godhanne kalaas. Burte isiin dhugaa qabdi kan qabeenya guddaa miliyoonaan hin bitamne addunyaa irratti argamne sarara lammaffaa ta'een hin uumamne nyaattee jirtee amma qabeettitti irraa burraa'uu qabdi. Amma doktora namicha sanitti dawwaleen gaafadde fuulumarraa silaalee irra mucaan akkuma dhalateetti jira nam takkitti hin dubbisne keetuma carraa kee itti fayyadami nam takkaaf hin dabarsinaan jedhe. Lasun kijiba. Yes. Kijiba. Burte shawaadamte burte maari dhaqqi mana. Seenaa maaltu siin galee durbummaadhaan naan galle xanne. Burte walumaa galatti an durbummaan fedhuu jedhi. Fedhu suma fedha bakka atumti onaa qabuu barbaadamu. Ani qabeenyi kee guddaa kan gateen kara burteen dhufu walii galu jinneera. Ati qabeenya keenyatti shalqalachuu dhuftaan kana ani Hayat birmannaa barbaachisa. Hayat birman. Hayat maa callistoo maa chaatiin goona hayat maa callisti qabeenya kee laafunoota kennattee lakkoofsa garii qabeenya kee gurguratte. Ani beeku qabeenya annatti gurguruu dhuftaa qabeenya natti ani qabeenya bitamu hin beeku boo. Ani si qofaan barbaada. Siifan. Ati gara nagadaa siin ta'e. Qalbifatti lakkoofsa garii nama gurgurattaniis lakkoofsa garii. Waalaikum salaam. Ishi ati gara nagadaa. Jechuun egaa caarraa dhuma. Nagadaa hin barbaadu. Eewa waa'ee kanaa gadi kaase amma dursa siifan immoo adaanan. Siifan maal ajaa'iba qabdi rabbii sodaadhu yaa weelek. Ahmad jaarsa naa ta'uu qaba. Nama macaa fakkeessiin kaasee. Burte. Itti akkuma wala qabdila isaa gubbaa jiraa jettee dubbii sammaa kara seeratti hin dhiyeessin himaa callista qaba. Isaan nan callisa. Ati kun anis hin da'uun ishee miti siin gaafachaa jira gaafi. Ati qabeenya birriitti natti gurgurachuudhaaf dhufte moo qabeenya fugatee dhufu waan jettan siin barbaade malee.
Qabeenya jechuun barqabeenya jechuun addunyaan ittiin gahu beekudha. Adnaan kunoo seenaa argadhe jaarsa. Siifan too sirraa qabame. Eeyyee anillee sirraa qabame kanaas. Dubararraa qabamu ga'oo miti ta'e kun immoo herana. Bara kana keessa silaa wanti hin dhufne hin jiru. Lama argadhe jaarsa. Ahmad kottu siifin tahaa jedhe. Lama argadhe. Sadanuu jaartii beekamu qabe. Adnaan durbummaadhaaf bu'aa jira. Seenaan ni jira. Seenaan afranuu gadi hin dhiyeessu. Hin barbaadu ani afuriin. Adnaan Biyyattaa ta'uu barbaadu. Adnaan dhaggeeffadhu yoo durbummaa kee ta'e yookiin seenaa yookiin Ahmad irraa fuudheen si fida. Kun shantaa'eera. Anarreessa waliin Jaarsa kiyya siifan jabeessi ani rafeesin jechaa jirti haa yaadu. Dhaggeeffadhu Adnaan yoo durbummaa kee ta'e nama biraarraa fuudhee si fida nama ittiin nama fuudhurraa Ahmad yookaan seenaarraa fuudhee si fida kalas. Maalirraa qabu? Seenan tiyyaa bar duraan. Seenan tiyyaa. Seenan tiyyaa. Madaamiin subiinatti. Adda deemte eegasanii nu soofaatin deemra. Rakkoon qabu kamaa dhiira ta'e Adnaan illee dhiiraa bakka irraa fudhatu. Siifan seenaa si goyoositi malee tiyyaa. Ayee galatoomee nu. Anatti aarteetti isheen ayaati. ananii adaan janajjanuu qabe kana itti si qannaasuudhaaf malee. Tapha amma dhugeedhaa tapha. Qaaliiwwan atillee qaalii godhu. Atiyyee qaalii tiyyaa atilleen qaalii tiyyaa. Koi no ayaati akkanumatti nagattee walitti damtaa mina gooti. Tala tokkoof tokko taane egaa maal jette seenaan ani hin qabu durbummaa burtukaantu narraa fudhatee jette ani immoo Adnaan irraan fudhe waan ta'eef kalaas wal qixxeeta. Akkamitti beektee abbaa hin jechuudha gaafate. Seenaa waa baxaaffattee. Seenaa waa baxaaffattee. Qubee baabichaa balleessite silaasii mana tabbaa hin jechuudha kaate maatti beekta. Adatu beeka wallahi an tokkichaa bare bar. Siifa durbummaan qabu baana irraa fudhate kalaas siika. Ati kalaas wanti durbummaadha boosu hin jiru Adnaan hin fudhu anillee dhaqee seenaan gaafadhu durbummaa maaliif liqii narraa kaffatte waan ta'eef. Durbummaa namaa deebisi illee naa deebisu kalaas haqa namaa deebisi. Deebisnee wal indahum hin deebisu. Deebisnee jirra bar. Deebisnee jirra. Qalbii durbummaa namaa nyaattee natti as dhuftaa? Ani moo hin nyaanne didi ganaa intiniidhafi. Banga namaan irraa fudhate wallahi. Ijoollee waa gargaarta. Garaana dhukkubee. Kunoo Adnaanii baaddiitti guutee fideera. Amma nu argatte siifanii amma nu argatte. Daakee hunda isaa si fide kalaasanii seenaa waliif taaneerra. Waan nama fudhattee na bira dhuftaa naan jetaa. Ati kee gurgurattee na waamtaa? Ooy ati kee gurgurattee na waamtaa? Akkasi ati kan namaa fudhattee na dhufta. Ijoollee waan kana. Ati kan namaa gurgurattee na dhufta. Kasiifannata fudhate daa'isiin. Ani beeku. Maanni kana qabeenya namaa isaanii beeku. Ana gaaf tokko giddi na gudeedde ati maa nama mbaa gudeedde irraa fudhatte siifanii? Ayimadi seenaa himataa irra. Dhaqamnee wajjin guddanne hiikuma isaatuun beeku barsi jammar qabeenya naanan isheedhe malee maanni kaa isaan qabeenya baay'eedha naanan isheen irraa fudhadhee inni baay'eedha isa keessaa kan akka ta'e hin beeku. Kuntoo himaa jirti mucattiin kun akka kobantii ala deemtee durbummaa dhiyeessii burtee narraa fudhate jechaa jiraarra. Nani waan baay'een irraa fudhadhe kamaa inni durbummaan jennaan qabeenya jettan qabeenyichi moo maqaa isaan beeku waan ta'eef waan deebisiif siifan illee naa deebiftan qabeenya kee durbummaa kee fedha fedha haala. Maara koo qaba yeroo isin deebiftuuf seenaan natti kenniti ansii fidudha. Ishi seenaa naa murteessitu siifan adaanan
Seenaa naa murteessitu. Seenaa filadhu ati. Anatti deebuu si wayyamoo zimmadhaa seenaa naa murteessitu. Ani waan Anti na durbummaa danuu mal qaba. Ilmu nolala naumee qarraa kana burte dafida wannoon kee himamaa jira seenaan kee ol bahaa jira dha. waan tun immoo nama meeqarraa fudhattee. Nama danurraa fudhatte. Guyyaa olimantu eega. Natti himina. Sagalee gartee Atama sitti ni yinu. Tuutaan dubbadhu. Atana barbaadamoo siifan barbaadda deebii gabaabaa zimmadhaasin. Yaa seenaa ana moo siifan barbaadda deebii gabaabaa bittaan barbaadaan. Siifan bahi kottu si eegan jira. Si eegan jira eessatti miti yanatti himtaa. Ayyanii dhufaali. Kun osoo isin hin qalladu jaarsi kiyya natti dhufe. Amma booda qalli dhaabnu qaba. Baa'usi. Ara baasi. Ara mistira kee nan baasisaanii nan baasisanii baasi waan qabdu inni isin. Tapi waan qabdu mara gatii miti. Baan kun amma mistira baay'ee qabdi natti fakkaata nama danuu zarafte qabeenya. Baadha kan jedhamu malee burtukaanii miti. Baadha nan ilaallatu baa qubee baay'eedha miti. Baata nanurraa baasaa. Baan hin baasu. Dibbee gurraa na duuti na kutti. Burte kalaas gara seenaa qajeelchiifan walitti dachaan Baata naaf wayya. Sirbaasiin barbaadu. Ganamaa kana daakoo narraa fudhatte isaafuu. Burteen deemtullee immaan birraa. Waalaikum salaam warahmatullahi. Wal biraa gallee gaa. Burte dhaabbaane. Baay'ee burte. Osoo garaa nattaan dhufaatiin karaa nattaan dhufaasite. Waan siin jedhu. Addaan Osoo garaa nattaan dhufaatiin koomantii tokkokkii addaan dhufaastee. Ifan. Hin dagatamtu. Baa hin dagatamtu koo kan daakoo narraa fudhattee baadhaa. Maal kaaba immoo galgala kanaanis baa narraa fudhattee chaa kan bulle. Waan siin jedhuuti. Siifanii. Amma kafeetetti rashallaali kaa qabeenya kee hawa akka hundaaf ni miidhagina. Maa godharee borga nama hayaatiin dhuftee harkatti qabdi. Gar tokko yoo haara galfadhu kun haara galfadhu. Hayaatillee akkuma gootee dhuftee akkuma dhuftee kanatti. Hayaatiin eenyu nurraa dhawware asuma jalatti koomantii kan hayaatiin nurraa dhawwame mee lakkoofsa tokko nu tuqa baatu bahee. Eegaluu reedaanii.